sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'a 7:30 hanga 8:00 meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kibxata guraan ala 27 bara 2018 ashamaa akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti gabaabina yeroo irraa kan ka'e qophii addaa fi wallee barbaachisaa hin qabnu nuuf kolchaa jechaa amma kallattiin garuu duuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya, oduu guyyaa har'aaf qopheeffanne qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin an abdii bilisummaati. Magaalaa Naqamtee keessatti labsiin yeroo muddamaa haalaan hojiirra ooluun hawaasa magaalattiirra rakkoon gurguddaan ga'aa akka jiru beekame. Labsii yeroo muddamaa kana kan balaaleffatu qeerroon bilisummaa Oromoo waraqaa mormii komaandi poostii agarsiisuu fi itti fufinsa ficila xumuratti gabrummaa kan agarsiisu facaasaa turuun labsiin kun duuba akka naman deebisne ibsa baaseera. Waraqaa ibsaa kanas guutummaa magaalattii keessa raabsuun ibsa balaaleffannaa labsii yeroo muddamaa labseera. Magaalaa Naqamteetti ergamaa wayyaanee kan ta'e Massaleen yeroo garaagaraa agaazii gara magaalattiitti affeeruun waan beekamuuf qeerroon tarkaanfii hadhaa guyyaa kaleessaa irratti fudhattee jirti. Tarkaanfii yaalii ajjeechaa kanas poolisoonni Oromiyaa fi korra bittinneessaa dhukaasa uummata irratti banuun fashaleessanii jiru. Lubbuun afuusaatti kan aare qeerroon leeqaa guyyuma kaleessaa bulchiinsa magaalaa Naqamtee dhagaan caccabseera. Wixata galgala waraanni makkalaakiyaa tarkaanfii dhukaasaa fi saanjaan namoota jaarratti akka fudhatanis beekameera. Tarkaanfii kanas kan ajaju namicha Azzanee jedhamu dhalataa Amaaraa akka ta'e kan beekamedha. Namoonni sadiin hospitaala Naqamteetti yaalamaa yommuu jiran, namoonni sadiin ammoo kilinika dhuunfaa Naashinaal jedhamu keessatti yaalamaa jiraachuu isaanii maddeen qeerroo leeqaa addeessee jira. Guraan dhala 24 bara 2018 hoogganni paartii koongireesii federaalistii Oromoo fi kanneen biroo waamicha uummata lixa Oromiyaa dhaga'uudhaan gara sana imalaa utuu jiranii daandii irratti humna waraanaa wayyaaneetiin ugguramuu isaaniirraa kan eegale fincilli magaalaa Naqamtee haga guyyaa har'aa jechuun guraan dhala 27tti itti fufee jiraachuun dhaga'ame. Uummanni magaalaa Naqamtee hooggantoota kana simachuudhaaf ganamaan ka'ee gara seensa magaalattiitti kan imalee haga baakkootti deemuudhaan simatee yommuu deebi'utti magaalaa Naqamtee seenuudhaaf kiloomeetirri muraasni akkan hafee magaalaa guutee fi Naqamtee gidduutti humni waraanaa wayyaanee dhagaa daandiitti guuruudhaan akka hin dabarre dhorkaman. Uummataa fi hooggantoota kanneen walirraa ittisuudhaaf sababa gahaa kan hin qabne waraanni wayyaanee kun uummata nagaa mufachiisanii gara jeequmsaatti akka seenaniif yaadame gochi kun akka hojjetames beekameera.
Umani magalana kamte soji idilesa dise simanna kanaf guya gutu dandirra kan ole bodara obu bakalamfa dandirra te akkad orgaman yomu daga u ari kesa senun gara finchila tise neram. Keron magara ne kam defi jarsulin biya walin tawudan e yama kama motum marra argatani simanna kana kopesani ega kanturantu ipsami Hogganni kun ganama magala amborra ka un kan imalan tora saati afuri magala na kamte nisenu jedame ega maturus tora saati torba odun orgamu isani daga amun umanni baldan tufatamu sabakana fi salpachu hogganto ta kanarati garmale arun dandi chufudan mormi egalim Hogganni kunnini fi umanni simannaf deme lagabulu yommu dagaw umanni magala na kamte bakkalafa lagabullan nuti manahim bullu jechudan dandirratti gomma bobesani warana motumma wayyane walin hagabari utti wallan so walqaba akkabulan madden ibsaniru Halkan sana bakka dandin cufame jirutti demudan waran wayyane dargaggota reebudan namoota sadirame dan akka kakkabes gabaasan kenya nuuf addeeseram Halkan keessa tora sa'aati 11 namoonni simannaaf deemanii turan hogganoota kana gara finfinneetti geessanii yommuu deebi'an hawaasarratti reebicha hamaara wachuudhaan namoonni hedduun miidhamuutu gabaafame Umanni magala walitti yaa'uudhaan bakkoota hundatti daandii erga cufee booda waraanni seenuudhaan dargaggoota lama rasaasaan rukkutanii yeroo ammaa hospitaalatti yaalama akka jiranis beekameera. Itti fufuudhaanis guyyaa kaleessaa jechuun guraan dhala 26 gara galgalaa uummata keessa sibiliidhaan seenuun dargaggoota akka waraanantu beekame. Akeekni sibiliin seenanii nama waraanu kun akka qeerroon walitti buutee ofumaa wal loltuuf akka ta'es gochaa sanarraa hubachuun danda'ameera. Battalaa miseensi waraanaa uummata seenee cuupheedhaan waraanus dargaggoonni namicha nama waraane sana yommuu qabatu waraanni hidhatee jiru dhukkuwaasuudhaan namoota lama rasaasaan rukkute isa waraane sana akka baasee maddeen keenya magaalaa Naqqamtee addeessaniiru. Walumaagalatti magaalaa Naqqamtee keessatti namoonni 6 waraana mootummaa wayyaaneetiin miidhaan akka irra ga'etu beekame. Haala magaalaa Naqqamtee guyyaa dheengaddaa kaasee haga guyyaa irraatti jiru dhaggeeffataa keenya bilbilaan kan haasofsiifne qabna sana dhageenye walitti deebina. Qalbeessaa dhangiyaan jedhama raadiyoo sagalee qeerroo bilisummaa oromoo irraan sinii bilbilaa jira. Haalli magaalaa Naqqamtee erga keessummaa kabajaa obbo Baqqalaa Garbaa fi kaawwan isaanii waliin ugguranii jalqabee erga sanbata duraa darbeetii hanga har'aatti akka itti fufee jiru quba qabna. Isa kana mee uummataaf akka ifa gootan barbaadna. Garaganamaa kana nama hedduudhaan sanbata guddaa kan
Itu beri acuh dalam mood kasih di rata sih yang kasman waras itu le karena sih kamu sudah kebujak kenapa sih waras itu ada yang dapat ini nggak magi jira. Tole. Dilbadatu tu inceni sambata irra alkangu tu keroni akka magala kesa sagale warraksa agisa bulid akuba kam akka suma sambata sana galgala warakan wamicha kerobili summa oromora akka umatafi rapsa mature kuba kamna isakana irratti me hagam wae warakasana anis walkapsise hala sambata durasana irra wa umataf kodu yala Jangan rasa dia tanah orang kan, walaupun command coach juga kan betulah. Madala tanah unta kesa, pasca jatuh, semua command coach ini tak memutar langgeng di sulade. Karena ni murmina, karena malay si namun ni mana yang ada, sekarang semua tak kabuliti dan ini kena terpaksa juga perasan ini. Orang kan kila perasan ni tahu kan jadun cure, dalam si suni tak kandang dulu. Sambatama sana galgala dilbatati bari'u dargaggoota hedduu kaan buruqsanii kaan immoo akka kamalee reebuu isaanii quba qabdu isa kana quba qabdu guyyaa sana kaasee guyyaa sambata duraa kan sambata guddaatti bari'u sana nama hedduu dhadhaanii ergasiis immoo sambata guddaas akkasuma nama hedduu dhaanii angga kalesa kan itu nami kanu uledan kani bom biara tim kani semua rasa santane nama itu tuh sekali jira. Me kanina ka akka murmin kun abbatu fi rawi wanne gara gara ra watamature jeda makesa tu abboti gada fakke sudan akkasuma abboti amanta fakke sudan akka ummani diddai sa dabu fi yale ta sa ture akka ummani dandi kara cufe sana bane warani senu fi yali gocha turani jeda isa kana ratto maltu jira me amma usuma si una wajina sa ajir tulle sagale du kwasan si bukke da daga ajira sagale nu kwasa kun nan no kami ti daga naga ma ajiru e nan no gor ti ti e amma le bakka unta kuta magala unta ti jira ah kwasa ni bakka unta jorra ti ti jira de don de kala jira e kwasa ni to ve jira kan kale sa ti on de bi a ti mer da bodin da di banu nan man no tra de bi ti ti Sanjo dia ni daripada kita baru berfaham tak sih jenis pada ni cuba tanam kan nama tu orang ufah sih kan itu macam nama kita di orang nama kita angga usta angga mau usta lepas kita ni lah. Ada gal-gal yang cuba. Nama tu orang ni cuma ni. Udang udang kat kalau tu. Kamu ni umat orang ni kun enyu. Makanya kan untuk kata sih jenis satu macam normal satu macam tu kerja macam. Me taiti ummata waranan kana mal argachu barbadani tiro to kotoko na qero na musa chapse jede na moni dudu batani jiru isa kana qero walitti buye jeda me wango da me da mo mal fakka da isina kake sani ti kamitti fudattan aye tole me ammas eduma galgala nanno jitu da fi bordi gidduti dargagesa goma ganga shede motoko umnan qabani butani reba fudatani we galmasani akaseenani da kan agenyu isa kana kuba qabdu Akibat
Tole. Harra wo maal fakkaata harra si namni lama akka lubbuudhaan darbee dha kan dhagaa jirru. Ayyee jaalako deebinee sinii bilbila waa maraaf iyyuu jajjabaadhaa isiniin jenna nagaa waaqaan nuuf tura. Waraanni golessituu wayyaanee uummata nagaa magaalaa Dambiidolloo Shororo keessa akka jirtu beekameera. Guraan dhala 24 magaalaa Dambiidolloo keessatti waraanni makalakkayaa namoota konfiraansii afuuraaf beeksisan dhorkuu irraa kan ka'e uummataa fi waraana gidduutti walitti bu'iinsi uumameera. Kanumarraa kan ka'e uummata harka duwwaa irratti dhukaasa banuun namoota jaha rukkutuun namoonni lama akka wareegaman beekamee jira. Namoonni madaa'an gariin hospitaala keessatti yaalamaa akka jiranis odeessi gamasii arganne addeesseera. Namoonni rukutaman keessaa as fawjootee warreen wareegaman keessaa tokko yommuu ta'u sirni hawaasaa guyyaa kaleessaa magaalaa Dambiidolloo keessatti uummata isaa gidduutti raawwateera. Gochaa waraanaa wayyaaneetti kan aare humni addaa magaalatti tarkaanfii haleellaa fudhachuun ajajaa waraanaa golessituu wayyaanee fi itti aanaa ajajaa kan magaalatti du'aan adabeera. Kana malees loltoota wayyaanee biroos akka haleelee fi reeffa isaanii dhoksanii gama gambeellaan akka fudhatanii deemanis keessa beektonni nuuf eeranii jiru. Yeroo ammaa kana godina Qellam Wallaggaa guutummaa ishee keessatti fincila xumura gabrummaa itti fufuun mootummaa golessituu wayyaanee raasaa akka jiranis maddeen itti dabaluun nuuf eeraniiru. Kanarratti dhaggeeffattuu keenya magaalaa Dambiidolloo hasoosiin qabna caqasnee walitti deebina. Abdii Bilisummaan jedhama. Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo irraati. Magaalaa Dambiidolloo guyyaa dheekkachaa irraa kaasee haala ulfaataa keessa akka jirtu quba qabna. Mee rakkoon sun maal irraa ka'eetti kan inni jalqabe? Rakkoon ture gaafa kana sagantaanii kan naannaan si gochaa jiru konfiraansii ture. Konfiraansii sun immoo jimaata dhufuu ka'eetti kan jalqabu jechuudha. Kana ijoolleen magaalaa keessa deemanii beeksisaa turan. Kanarraa kaasanii dhaabaa jiraniin ijoolleen immoo waan dhaabna. Kanneen beeksisaa kan jirtiif maleessaa kana hin jedhani. Wantoota kana bira gaafa ijoolleen faana walitti bu'anii ijoollee irratti dhufaa qabanan jechuudha. Sababii konfiraansii afuuraa beeksisuu irratti waraana wajjin akka walitti bu'anii sagaleetti nuufaati. Gaafa sana kaasee magaalaa kana keessatti lubbuun namaallee akka darbe beekamaa ta'a. Qaamni ajjechaa sana raawwate eenyu maaliif? Kan jechu gaafa ijoollee dhufaatti baramu bilbilli karaatti jalqabame. Ajjiboota gaafa karaatti qabamu silayyu kan isaan barbaadan uummata miidhuudha waan ta'eef uummata irratti dhufaatti baran jirra jechuudha. Achumaan ajjechaan kun raawwate namni ajjeefame nama akkamiiti? Kaleessa illee kan gaafa sana rukutame kan wareegamu kaleessa jechuudha. Amaasaalee kan eeggatu. Egaa sanumaa walqabatee humni addaa magaalaa Dambiidolloo keessatti tarkaanfii haleellaa akka waraana golessituu wayyaanee irratti fudhatan illee dhageenyee jirra. Kanumaa walqabatee ajajaa waraanaa akkasumas ittaanaa fi waraanni wayyaanee biroollee akka ajjeefamanidha kan dhageenyeerru. Kun dhuguma? Sun illee ta'eera. Sana kan godhe afaan torbeedha. Erguma sun ta'ee booda kan isaan immoo magaalaa keessaa kaambiitti dheebanii kaleessallee kaambiidhaan baanee. Guruu galgala gaafa humni addaa kan mi'oofne sun gaafa dhufan immoo ba'anii magaalaa keessatti deemaa jiru jarri jechuudha. Hidhata waan qaban fakkaatu kanarratti immoo. Kun amma reeffi jara kanaa uumee garamitti geeffame reeffi isaanii argatii uummanni argeera. Gaafa sana argan kun naannoo gabaa arfii tasseetti gaafa deeman karaan ciccufaa gaafa ta'u gara gambeellaatti gadeebisanii itti raamfunaa deemanii oduu hin jiru jechuudha. Ergasii booda reeffana sana kan jara sana hin argine waanuma karaa gambeellaatti geessan fakkaatu. Amma dhukaasa kallattii mata ture moo guyyaa sana akkamitti ajjeefamuu isaanii akkamitti eessatti dhukaasuma kallattii walitti dhukaasaniiti ajjechaa kun raawwate moo dhoksaati? Kana dhukaasa kallattii kan ture jarumatu uummata irratti dhukaasa malee sawarri Oromiyaa dhukaasa waan dhukaasni tokko iyyuu qaban dhaabatanii ilaalaa turan jarri jechuudha. Isaan jalqabuma iyyuu faayyoon isaanii inni guddaan guyyaa gabaa ture waan ta'eef uummata barbaadanii fi isaan wantoota uummata irratti dhufaa sabane malee warri sun immoo maaf angolan tokko iyyuu qaban. Eeyyee
sabakuma jeekumsa uummata irratti kaasanii balaan kun akka qaqqabe dhaqaniiti nu kaase. Inni biraan waan taasifamaa jiru yoo jiraate waraanni qola bittinneessaa Oromiyaa dabalataan akka waan uummataa dhufeetti yaadee magaalatti seenee jira jedhu. Mee waraanni kun aantummaa uummataa agarsiise qabaa erga dhufee magaalaa sana seene? Kaleessa gaafsaan kun simannaan godhameera jiru. Maarraanii jarri walumaa galayyuu waan hidhata qaban fakkaatu. Waanitti jarri dhufuu gaafa argan jarri kaampii dhaabaniiti. Galgala naannaa isaatti nama walakkaa warra kaampii dhaabanii magaalaa keessa deemuu jalqabaa. Ammallee walumaa magaalaa keessa deemaa jiru nagaallee wal gaafatu. Jarri lachuuyyuu uffannaa namatti jijjiirame malee tokko akka ta'an hin mul'ata jechuudha. Uummanni akka isaan isaaniif gargaarsa uummataaf gargaarsa akka isaan godhaniitti yookiin immoo akka isaanii uummata dhaguranii uummataaf dhaabbatanii waraana isaan ajjeesuuf dhufe kan akka irraa ittisuuf kan uummanni simannaa godheefi isaan garuu jaruma wajjira hariiroo qabaatanii isaanis warri waraanaa simannaa akka godhaniif dhaqaniitti nu kaasne mee kana ergatti uummanni akkamitti ilaala? Uummanni illee ammayyuu shakkii kana guutummaa guutuutti waan isaan godhan kana bareera. Kan kaleessa ta'e sanarraa gaafa kaasuu immoo irra ilaalu kaleessa ganama yeroo uummanni harka duwwaa ture kaampii dhaabeen kan uummata sababa sodaatanii jechuun irra jiru gaafa dabalamanii dhufanii hidhata sababa jara wakkaana qabanii fi ba'anii kan isaan jiran. Mee jalqaba gaafa humni dabalataa kun yookiin korbittineessaa kun gaafa dhufu maaliif waamame eenyutu waamu? Kun maal akka waamame illee qoban qabu garuu akka miidhageetti jechuudha. Uummanni magaalaa Dambiidoloo irraa dhumaa jira. Kanaaf immoo qabeessaa kan Oromiyaa uummata bira dhaabbachuu qaba. Kan jedhuun kan eessaa kootiin kan lafa awwaalaatti karaan illee akka banamu humni nu gargaaru dhufaa jira waan ta'eef jedhanii kan qeerroodhaan karaa banaadhaan karaa irraa turan jechuudha. Uummanni nuuf dhufu jedhee karaa isa dura mormiif cufe jecha duraan cufe illee isaaniif jedhee akka bane naqaniitu nu kaasti. Hawaasni magaalaa gurguddoonni illee humni dabalataa nuuf dhufaa jira jedhee akka isaaniif karaan isaa kamidha. Erga dhufe immoo jarri hariiroo walumaan ofii isaanii gara wajjin walii galanii akka isaan deemaa jiranii fi akka isaanii nagaallee wal gaafatanii fi akka isaan hariiroo cimaa qaban naqaniitu nu kaaste. Ergasii har'a guyyaa har'aa meemaa fakkaatu magaalaan jiru. Anillee magaalaan keessa deemetti kan inni gaafatan jiru isaanillee karaarra dhaabbatanii jiru walumaan nagaa walumaan deemaa jiru magaalaa keessa jechuudha. Eedhaan isaanii dhuunfaadha. Mee akka walii galaatti amma humni dabalataa kun dhufuun isaanii uummataaf yaadame immoo humna addaa yookiin abbaa torbee akkasumas waraana bilisummaa Oromoo Adamsuuf yaadame yaadanii fi amma akkan isaanii humna dabalataa kana waamaniif mee isin akkamitti ilaalta? Isaan irraa kan argamu uummataaf yaadame sun kan abbaa torbee bilisummaa Oromoo seeneera jechuutu bakka bu'u waan ta'eef. Kana hordofu bakka dhufantu beekama jechuudha. Baay'ee mul'ata akkasumas yeroo dhalamu. Mee dhumarratti sochiin akka waliigalaatti godina keellee Wallaggaa keessa jiru yeroo ammaa kana mee maal fakkaata akka waliigalaatti? Haalli jiru akkuma waliigalaatti haala gaariidha. Uummanni simoo kanarratti dammaqee kan inni jiru jechuudha. Naayee odeeffannoo nuuf laatteef ulfaatu si jenna yeroo biraa walitti deebisa. Guraan dhala 22 bara 2018 ona baatee magaalaa baateetti iddoo adda addaatti tarkaanfiin qabeenya wayyaanii irratti fudhatamuun beekame. Haaluma kanaan baatee bakka naannoo waajjira qonnaa fi qaarsaatti wayyaanii fi qabeenya ishee irratti tarkaanfiin fudhatamu oduun boodana nu qaqqabee ifa godhama. Guyyuma kana achuma baatee bakka hinneessaa jedhamutti tarkaanfiin boombii konkolaattota wayyaanii irratti fudhatamuun qabeenyi hedduun duraa barbadeeffamuu oduun arganne ni addeessa. Tarkaanfii kanaan wayyaaniin hedduu kan rifattee oggaa ta'u uummata irratti dhukaasaa akka turte beekameera. Lixa Oromiyaa magaalaa Ukkee keessatti mormiin jabaan geggeeffamaa ooluu maddeen gabaasan. Guutummaa lixa Oromiyaa keessatti tibba kanaa mormiin fincila xumura gabrummaa geggeeffamuun mootummaa wayyaanii raasaa kan jiru har'as itti fufuun gara aalolee baadiyyaatti darbuudhaan mormiin geggeeffamaa jira. Karaa guddaa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa wal quunnamsiisu bakka addaa Ukkee jedhamutti hawaasni ba'ee cufuudhaan konkolaataan tokkollee akka hin dabarres beekameera. Magaalaa Ukkee keessa rakkoo jiru adda baasuuf bilbilaan nama dubbisne qabna sana dhageenye walitti deebina. Michuu Lammiin jedhama sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo irraan isinii bilbilaa. Mee haalli keessan isin keessa jirtan keessumaa godina Wallagga Bahaa magaalaa Ukkee akka jirtan odeeffannoo qabna. Magaalaan Ukkee maal fakkaatti? Lafa dhukkii namni itti waraanu wal waraanu bakka addaa irraa amma dhukkii daawwatan baay'eetu. Ayyee.
nama terdakwa kerana jurulatih mahu mengambil mana menyata jurulatih pada kalau hembar pada menjalani urutan formida negara kita dan mahu jisbon kita ini rasa sama terputeru atau jurulatih kuputer nama kami nama hari aja hari ini terputer juga mahu federal. Ha, warri kana godaa jiran warra federaalaati jechuudha. Warra federaalaati. Mee ka'umsi diddaa magaalaa ukkee sun maalirraa ka'eetu? Ammanni jalqabni isaasuma naannoo dhaggamteetti warri mana dhaayanaayii kan namoonni keenya isaan simanna jedhanii itti baanaan hin galtani magaalaa dhaggamte hin galtani jedhanii isaan wal qabateetti kan ta'e. Ayye qeerroon magaalaa ukkee jiru simannaan obbo Baqqalaa Garbaafaa magaalaa Naqqamtee akkan seenne dhorkamuu ka'uun tumsa qeerroo magaalaa Naqqamteef gochuurraa kan ka'e daandii cufanii akkasaan mootummaa wayyaanii balaaleffataa jiran nutti himaa jirtan. Mee haalli amma irra jiru maaltu ta'aa jira sa'aatii kanatti magaalaa ukkee? Poolisiin korabittinneessaa naannoo sanatti argamu maal hojjetaa jira? Daandiin gara Giddaa Ayyaanaa fi Buree Baar Daar geessu cufamee akka jirullee dhageenyeerra. Mee haalli sun akkam? Magaalaan Hangar Guutee cufamee jira? Hangar Guutee? Walumaa galatti sochiin gama sanaan jiru mee maal fakkaata? Haala kamiin deemuu qabu jettu? Haala kamiin bakka amma deggeroo kan jiru mormii ta'a galtee jirra kun immoo kunuuti qaama uummataan akkamiin tajaajiluu dirqama dubbisiin dhaqan jiran kana kan kunuuti dhaqan eegalee jiran. Kanaafaa jira bareeda natti fakkaachaa jiru amma yoo ni ta'a. Dhimmi nageenyaa qarsaa ukkee qarsaa fi akkasumas poolisoonni naannoo sanatti argaman uummata haasofsiisuu yaalii hin taasisne? Akkasumaan callisanii dhaggeeffataa yeroo jechuudha.